akkaataa yeroo nama waliin bilbilaan haasoftan sagalee abbaa bilbilaa waliin haasoftanii san rikardii godhuu yookiin qadda'uu yoo barbaadan qadda'uu dandeessan isin barsiisa. Bilbila daarektii tahee bilbila iimoodhaa tahee bilbila miseenjerii tahee jechuudha. Bilbiluma hundaayyuu jechuudha. Hatta telegiraamiidhaan yeroo nama waliin haasoftan jechuudha. Sagalee nama waliin haasoftanii san yoo rikardii waraabuu barbaadan yookiin qadda'uu barbaadan jechuudha. Haala salphumatti qadda'uu dandeessan isin barsiisa. Hayyee daawwattoon kiyya aappii tokko isin barbaachisa. Aappii san gabbufachuudhaaf as kiroomii keessatti dhuftanii achi booda bakka sarchii kanarratti michuu joobis jettanii barreessitanii michuu joobis achi booda sarchi goosiftu achi booda asirratti michuu joobis.com kajuu irratti yeroo tokkoof kilikni gootu achi booda haala kanaan asitti si fida asirratti ikoonii sarchiin yeroo irratti yeroo tokkoof kilikni gootu achi booda bakka sarchii kanarratti record jettanii barreessitanii record achi booda sarchi goosiftu achi booda haala kanaa suuraa kana isinii fidaa suuraa kanarratti yeroo tokkoof kilikni gootu achi booda aappicha gabbuufachuudhaaf asirra suuta gadnee deemtu suutumaan gad deemtu gaduma deemtu gadumaati kanoo as jalatti qalama baanaan kan barraa'e aappii as tuqaa buufadhaa akka jiru fuulduratti daawulood ka jiru jira daawulood kanarratti kilik gootaniiti aappicha gabbuufattanii hayyee daawwattoon kiyya aappii kana egaa gabbuufattanii banattan jechuudha aappiin kun sagalee namaa waliin bilbilaan haasoftan jechuudha waan fedheenu haa ta'u jechuudha alaatuun rikardii waraaba jechuudha yookiin ni qaddaa jechuudha garuu waan kana keeriif itti fayyadamaa jechuudha isinii galee waan tokko ragaadhaaf yoo isin barbaachisa jechuudha waan kana itti fayyadamaadhaan isin jaa sharriif garuu akka itti fayyadamnaan ittiin gaafatamu jechuudha. Egaa daawwattoon kiyya aappiin kun aappii ajaa'ibaati aappii kana akka namni baay'een argee irraa fayyadamu viidiyoo kana laayik sheer waliif godhaadhaa waan hordoftaniif galatooma.